Wanni ani ija tokko tokko yeroo, well, gammachuun natti dhaga'ama, ija tokko tokko ammoo ifi yaadalle gaddan natti dhaga'ama. Yennaa gammachuun natti dhaga'amtu, beektaa, jaarrotii kitaaba ka'ee deemu if dura innaa argu, baga dhaqqabadhee, baga dhaloota kana keessa dhaladhee. Egaa wanni an tana jedhuu fi kitaabni kun waa ofirraa fuudhee barreessee miti, dabarsaa akaakota teennaa, dabarsaa abbootii teennaati. Silaa atoo isaan dubbatanii, silaa atoo guyyaa tokko ifa baaneetin isaan uummata keenya dura dhaabatanii, obboleeyyatti hari'oota keenya dura dhaabatanii, biyya keessatti jaarotiin akkanaa kun dubbatanii, waan akkam dansaa. Kitaaba an barreessee dubbisu caala atoo jaarotiin tun, jaarotiin kitaabi ka'ee deemu kun, kitaabi ka'ee miilaan deemu kun dhaloota kiyya dura dhaabatee sila waan keessa dabran itti himani, akuu gammada. Isaan dhaqqabachuu kiyyaafillee gammachuun natti dhaga'ama. Gama tokkoon immoo gaddan natti dhaga'ama. We are so unfortunate jechuun uummata hiree hin qabne yookaan dhaloota hiree hin qabne jedhee yaada. Innaa namooti akkanaa kun biyyaa bayanii yookaan immoo sababa ta'e tokkoon, ilaalcha siyaasaatiif jecha biyyaa bayanii, biyya ormaatitti immoo isaan barbaannee halkan tokkocha lamaa isaan waliin bullu kana hinnaa laalu, really nuti hiree hin qabnu jedha. Ammoo haa ta'uti, galata eloo isaanii nuti har'a dhalooti kun ifa bahee jira jedhee yaada haga ta'e tokko. Ifa dhagarreerra, abbaa itti bal'ifata, abbaa jabeeffata malee. Walumaa galatti kitaabni kun qabsoo dhalooti duraanii keessa dabre. Bara 1890moota irraa jalqabee qabsoo uummati Oromoo godhaa ture, keessattuu kibba Oromiyaa keessatti wanni dalagamaa ture. Akkuma san immoo sirna abbaa irree jedhamu, sirna dargii keessallee qabsoo uummati sun godhaa ture. Walumaa galatti immoo dhiibbaa bara san turee fi kan diddaa gabrummaatiif jecha waan uummati keenya hojjetaa ture jidduu santi immoo gaaga'ama uummata keenya irra gahillee dabalate, haga danda'e, haga ifii danda'e, haga dabarsaa jaarotii irraa argadhe kitaaba kana keessatti baasuuf yaalii godheera. Kuniin bifa biographytiin haa dhiyaatu malee, akkuma beekamu seenaa jireenyaa kan nama tokkoo fakkaata. Garuu sanii miti dubbiin. Waan uummati keenya keessattuu Oromiyaa kibbaa keessatti uummati keenya godhaa turee fi gaaga'ama uummata keenya irra gahellee dabalatee, seenaa waggoota qabsoo waggaa 80 olii uummata sun keessa bahe haga ta'e tokko dubbata. Anin keessattuu yennaa akkana filaalu dhaloota afur jidduu dhaabadhee ifi arga. Dhalooti tokko dhaloota akaakota teennaa, dhaloota jajjabaa san, dhaloota sirna gadaa uumani, dhaloota janna ka waan cufaayyuu uumanii, fakkii Afrikaa ta'anii Afrikaa bareeda addunyaatti agarsiisan, dhaloota jabaa san hin jiran, haga ammaa dhaqqabannee jirra, hin arguu jira. Dhaloota lammaffaa immoo dhaloota abbootii keenyaa ka dhiibbaa abashootaatiin yookaan immoo dhiibbaa sirna bittaa duraaniitiin atoo qabanuu dhaban, namoota dureessa ta'anii garuu atoo qabanuu hiyyoomatan, namoota beekaa ta'an, dhaloota beekaa ta'e atoo beekaa ta'ee jiru wallaalaa fakkaatee mul'ate, dhaloota abbootii keenyaa arga. Dhaloota kiyya immoo hinnaa laalu, dhaloota dubbiin harkaa batte, dhaloota wareere, dhaloota beektaa waan dubbatu wallaale natti mul'ata dhaloota kiyya jechuudha. Maaniif dabarsaan akaakota keenyarraa dhufte seeraan gara keenyan dabarre. Kanaaf waan keenya dhiifnee waan ormaa baranne, namni nu barsiise hin jiru.